بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamu, har'aas darsii teenya tan Ramadaanaa tatti fuftu darsii sadaffaa qabannee dhihaannee jirra. Hanga xumura sagantaatti nu waliin turaan afeerraa keenya. Darsiin teenya tan har'aa Fadaa'ilu Siyaam jetti. Sadarkaa soomanaa yookaanis darajaa soomanaati. Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, Rabbal Izzaan Qur'aana keessatti akkana ja'a. شهر رمضان الذي فيه أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Baatiin Ramadaanaa tan jiini jiini Ramadaanaa kun kan Qur'aanni keessatti buufamee ja'a. Sadarkaa baatii Ramadaanaa irraa, darajaa baatii Ramadaanaa irraa aayaanni tokkichaan Rabbiin dubbatu kun aayaata isa olaanaa fi isa gayaadha. Baatiin Ramadaanaa tan Qur'aanni kabajamaan sun keessa buufamee jechuun sadarkaa guddoo Ramadaanatti godha jechuudha. Akkuma darsii dabarte keessatti dubbanne, Ramadaanni hiikkaa isaatii wajji wal qabatee sadarkaa garagaraati qaba. Sanirraa Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan: Izaa dakhala Ramadaanu, Ramadaanni yogguu seene, futixat abwaabul jinaani wa ghulliqat abwaabun niiraani wa suffidati shayaaxiin. Ramadaanni yogguu seene, jiini Ramadaanaa yogguu seene, baatiin Ramadaan yogguu seente, ulaan jannataa saddeettan hundi ni banama. Ulaan jahannam cufti ni cufama. Ulaan jahannam martinuu ni cufama. Mata jabeessi ibliisotaatiif shayaaxiinaa hundi ni hidhaan hidhama. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami darajaa soomanaa keessatti baatii Ramadaanaa kabajaa guddootti godhuuf hulaa jannataa saddeettan hunda kabaja isaatiif bana. Hulaa jahannam torban kabaja Ramadaana kanaatiif ni cufama. Shayaaxiinaa fi ibliisonni duniyaa tanarratti ilma namaa jallisuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafattii ibliis gaafa darbu gad lakkise sun ni hidhaan hidhama. Akka gabroota karaa hamaa irratti, sharrii irratti, badii irratti hin kakaasne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gargaaree irraa hidhaan hidhaa jechuudha. Darajaa Ramadaanaa sanirraa Quraanni keessatti buufamuun takka, Jannanni hulaan saddeettan keessatti banamuu jechuun darajaa biraati. Kheyriin hundi hogguu jannanni baname kheyriin cuftinuu akkasumatti keessa banama. Kheyriin cufti keessatti ni banama. Kheyriin cufti keessatti banama jechuun kheyriin jannata nama geessitu, akka jannata dhayxu nama taasiftu gabrichaaf ni laaffatti jechuudha. Ni laaffattiif. Baaba kheyrii hunda ibliisni irraa dhoorku irraa hidhaan hidhamee yoo nafsiuma isaatii fi xabii'aa isaa tan Rabbiin irratti uumees tahee ta guyyaa keessaa horatees tahee sun ibaadaa irraa laaffiste malee hulaan ibaadaadhaa cufti Gabricha Rabbiitiif ni laaffifama, ni banamaaf. Hulaan sharrii cuftinuu irraahi cufama. Xabiicaa shahrii Ramadaanirraa akkuma jahannam cufamu hulaan ashraaraa, hulaan dili'ii, hulaan macasiyaa hundi gabrichatti akka duraanii sanitti gabrichatti hin laaffattu, ibliisni irra akka kaasus biran jiru, Rabbiin karaa kheyrii akka deemu isa gargaaraa jechuudha. Kuni darajaa Ramadaanaati. Darajaa Ramadaanaa irraa inni sadaffaa Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Wala khuluufu fami saa'imi axyabu cinda Allaahi min riihil misk. Afaan nama soomana qabuutu Rabbi biratti akkaan filatamaa fi jaalatama, akkaani Rabbi biratti urgaawaa jedhan jechuudha. Kuni sadarkaa Ramadaanaatii fi sadarkaa saa'imootaati. Namni ji'a kana keessatti soomana gaarii soomane, Ramadaana keessatti soomana bareedaa Rabbiin jaalatu namni soomane, akkasumatti afaan isaatilleen, amalli isaatilleen, hojiin isaatilleen Rabbi biratti filatamaadha jechuudha. Kunis darajaa soomanaati. Darajaa saa'imeeti jechuudha. Qabxiin itti aantu sadarkaa yookaanis darajaa Ramadaanaa irraa Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akkana jedhan: kullu camali ibnu aadama lahu illa siyaam wassiyaamu lii wa ana ajzii bihi. Hadiisa qudsii jedhaniin. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee je'eeti nabiin keenya irraa nuu hima. Dalagaan ilma namaa hundinuu, kullu camali ibnu aadama lahu, dalagaan ilma namaa cufti kheyriirraa wanni inni dalagu hundi, lahu, gabricha gabrichaaf barreeffama, isaaf katabama, darajaadhaan murtii arkatuun, qabxii arkatuun isaaf barreeffama. Illa sawma jaa riwaayaa garii keessatti, soomana malee jechuudha. Wassiyaamu lii, soomanni immoo kiyya, wa ana ajzii bihi, anaatu galata soomanaa san galchaa jaa jechuudha. Anaatu jazaa soomanaa san galchaa. Jazaa soomanaa naa galcha jechuun idaafaa tashriifa jedhaniin. Rabbiin ifitti irkise, galata hundaas ha galchu isuma. Hanga barreessitus, maleekonni hanga barreessus ka murteessu isuma, garuu soomana kana ifitti irkise, ana wassiyaamu lii, soomanni kiyya jeeti ifitti irkise. Soomanni kiyya dalagaa gabroottaniirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaan hundi lahu, ka gabrichaati, isaatu dalagaa, isaaf katabamaa, gatii hanganaan itti hirkadha beeka. Immoo wassiyaa illa siyaama wassiyaamu lii, soomanni kiyyaa anaatu gatii isaa hanga beekaa, anaatu hanga kafalaafii jaa jechuudha. Na'am. Wa ana ajzii bihi, anaatu jazaa isaatii sangaan galchu beekaa jee jechuudha. Akkasumatti namni soomana Rabbii soomanu, namni Ramadaan kana soomanu, darajaa isaa keessatti jazaa soomanaa, jazaa galata soomanaa Rabbal Aalamiinaatu ifirratti katabee naatu galcha ja'a jechuu jira jechuudha. Achi qofatti hin dhaabbanne sadarkaan Ramadaanaa. Ramadaanni kun, baatiin Ramadaan yogguu dhuftee gabricha soomanuuf Rabbi darajaatti godhuu keessa, gabricha soomanu Rabbi darajaatti godhe. Rasuulli keenya hadiisa sahih keessatti kana jedhan: wa ramadaanu ilaa ramadaana mukaffiraatun, Ramadaanni ramadaanaa hanga ramadaanaatti, mukaffiraatun, dilii akkasumatti namarraa haqa. Darajaa ramadaanaati. Salaanni hanga salaataatti dilii namarraa haqa. Juma'aan hanga juma'aatti dilii namarraa haqa. Ramadaanni hanga ramadaanaatti dilii namarraa haqa. Soomana kana keessa, ji'a Ramadaan kana keessa, mukaffiraatun lidhunuubi wal khaxaaya. Diliidhaatu gabricharraa haqama, macasiyaa inni dalageeturraa haqama, Rabbal Aalamiinni araarama isaaf kenna. Hadiisa ajaa'ibaa sodaachisaa tokko kan nama hunda rifachiisu tokkootu ture. Gaaf tokko Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami Minbara irratti ol koraa turan. Minbara salaachisuuf deemuun irratti ol koranii darajaa sadi qabaa. Darajaa duraa irratti aamiin jedhanii, darajaa lammaffaa irrattis aamiin, darajaa sadaffaa irrattis aamiin jedhan. Eegachirraa bu'ee booda Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hogguchirraa bu'an ni gaafatan sahaabonni, yaa Nabii Rabbi, arra waan duraan sirraan dhageenye sirraa dhageenye, maaltu mudate, maal taate jedhaniiti gaafatan. Aamiin, aamiin, aamiin jettee turte, maal taate jedhaniin. Faqaala alayhi salaatu wassalaam, Nabiin Rabbi akkana ja'a: Ataanii Jibriilu, Jibriiliitu natti dhufe. Jibriiliitu Rabbiin natti ergee natti dhufe. Hogguun sadarkaa duraa minbaraa kana dhaabbadhees aamiin jii naan jee. Du'aayii takka godheeti aamiin jii naan jee. Ka lammaffaa irrattis du'aayii godhee aamiin jii naan jee. Ka sadaffaa irrattis du'aayii godheeti aamiin jii naan jee, akkasittiin aamiin jee jeen. Sanirraa aammiinii duraatii fi aammiiniin lammaffaa, aammiinii sadaffaa hundi hukumii yookaan dubbii garagaraati qabdi. Aammiinii tokko irratti man adraka ramadaana falam yughfar lahu, nama Ramadaan dhaqqabee Rabbiin isaaf hin araaramin, nama Ramadaanni itti dhufee Rabbiin araarama isaaf hin katabin, araarama Rabbiin isaaf hin katabin, Rabbi rahmata irraa isa haa fageessu aamiin ji'ii naan je'etiin akkasitti aamiin je'ee jeen. Lammaffaa irrattis nama haadhaa abbaan isaa jiru kan haadhaa abbaa osoo jiruu kaddamatee jannata hin seenin, Rabbi rahmata irraa haa darbu, wanni jiruun isaaf hin hafne, aamiin jii naan jeetiin aamiin jee jeen. Sadaffaas nama ati bira dubbatamtee nagayaa rahmata sirratti hin buusin, isa saniif waa takka hin hafne, Rabbi rahmata irraa haa darbu aamiin jii naan jeetiin akkasi aamiin jee jeen. Munaasabaa teenya irratti immoo man adraka ramadaana falam yughfar lahu jechu, namni Ramadaan dhaqqabee isaaf hin araaramin, Rabbi rahmata isaaf hin godhin, Rabbi waraqaa rahmataa, waraqaa araaramaa isaaf hin murin, Rabbi rahmata irraa isaa haa fageessu aamiin jii naan jeetiin akkasi aamiin je'ee jeen jechuudha. Saniif baatii araaramaati. Baatii araarama keessatti waan namaaf Rabbiin itti araaramu keessatti hojjetanii araaramatti hirkatanii araarama isaa Rabbi nu haa godhu. Baatii keessatti araarama hirkannee waraqaan araaramaa keessatti nu muramtu Rabbi nu haa taasisu. Darsiin teenya ta sadaffaa asitti xumurama. Wasalillahumma wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.